Ashama akkim jirtan barattoota keenya keemistirii kutaa 10tiin walitti deebinee jira. Keemistirii kutaa 10 irraa nu eegalee warri jootu jira kanaaf jechuun. Keemistirii kutaa 10 unit 1 chemical reaction in the stoichiometry hajoon hawajjin turuu taa'uu. Akkuma isiniin jechaa turretti wantoota kana beekuu qabdanii. Okay, gabanumaanuu 1.1 introduction irraa kan eegalu taa'uu. Kanallee as the end of this section kana beekuu qabdanii. Change is the law of nature. Jijjiiramni seera uumamaati. We observe various type of change around us. Jijjiirama garagaraa naannoo keenya jira. The growth of seed into a plant. Jijjiiramni sanyiidhaa gara plant jijjiiramuun inni jijjiiramni plant seediin jechuun sanyiin gara plantitti jijjiiramu kunis maali jijjiirama? The burning of wood in a fireplace. Mukni gubachuun mukaa kunis gara bifa bira jijjiiramuun jijjiirama. The rusting of iron article in moist air. Ironiin daandoon kunis maali jijjiirama? The rotting of food in the evaporation of the liquid are some of the change at the we see taking place around us. Jijjiirama bishaanilleen evaporate ta'uun liquidin gara gaazii jechuu evaporation ta'uun maali kunis jijjiirama jechuun wanti tokko jijjiiramu bakka haraa gabaabaa ni beektanii. Scientists categorize change as a physical and a chemical change. Saayinsistoonni jijjiirama kanaa bakka lamatti qoodan physical change and chemical change itti qoodan jechuudha. Physical change is the change that does not involve the formation of a new substance with a new chemical composition. Physical change warreen nun jijjiirama waan haaroo hin garsiifne jechuudha. Amma wanni tokko oguu jijjiiramee waan haaroo hin garsiifne jira jechuun amma waraqaa cicciranii wal fugunni maalummaa isaa hin jijjiiramu. Bishaan yoo danfistee bishaanummaan isaa san hin jijjiiramu. Wanni kana kun maali physical changein wanti physically isaa hin jijjiiramne jechuudha. Gara new chemical composition itti kan jijjiiramne maali physical change. Example of physical change. Fakkeenya physical change are evaporation of liquid. Hurka bishaanii jechuun bishaanii gad danfee booda yoonii fi danfistee bishaanummaan isaa san beekamaadha jechuudha. Powdering of sugar in the melting of ice. Shukkara tokko daakuu shukkaraa fi cabbiin baqee jechuudha. Cabbii baqee kunis maali maalummaan isaa hin jijjiiramu. The change which result in the formation of one or more new substance with the new composition is known as chemical change. Chemical change jechuun waan haaroo maddisiisu jechuudha. Eenyummaa isaa san gadhiisuun chemical change jennaan jechuudha. Amma waraqaa gubdee waraqaan eenyummaa isaa ni jijjiiraa. Wanti kanaa kun maali chemical change waan haaroo fidu jechuudha kan maddisiisu. Physical change nama waan haaroo hin maddisiisu jechuudha. Wanni isaan hammi isaa xiqqaachuu danda'a garuu hammi isaa xiqqaachuus guddatus yoo danda'e physical change jennaan jechuudha. Chemical change nama maalummaa isaa san jijjiiru. Fakkeenya chemical change waliin ilaallu. Example of chemical change are turning of milk into curd. Jechuun aannan gara curd jechuun kun the substance thick jechuun substance aannan maal qabaa eeguu xiqqoo ture bifa furdateeti san booda mee oguu dure warirraa baasan san maali aannan adiidha jechuudha. Ogguun ifi ture gara crowdii kana deebi'ee kardii kana gisi deebi'u bifti isaa akka diimaa ta'e furdataa jechuudha. Kanaaf maal jennaani kardii jennaan jechuudha. Photosynthesis by green plant in the rotting of egg by bacteria. Biqiltoonni photosynthesisidhaan jechuudha
biqiltoonni giriinii ta'an photosynthesis yeroo gaggeessan innillee maali chemical change killeen yeroonii fi tortoruu jechuudha. Kunis baakteeriyaadhaan yeroonii fi akkas ta'u chemical change. Chemical change occur due to chemical reaction. Chemical change sababa chemical reaction wal nyaatinsa keemikaalaatiin kan jijjiiramu chemical change jennaan between substances jidduu jiru. In general, a change is called a chemical reaction if it is exhibit all or part of the following character. Jijjiiramni keemikaalaa steppii kana qabaachuu. Tokkoffaratti formation of new substance waan haaraa maddisiisuu qaba. Production of heat or light or both. Yookaan ifa agarsiisuu qaba yookaan ammoo oowa agarsiisuu qaba yookaan lachuu agarsiisuu qaba. Change in color halluun isaa jijjiiramuu qaba. Change in temperature jijjiiramuu qaba jechuudha. Chemical reaction is the process in which reaction substance. Chemical reaction jechuun adeemsa wal nyaatinsa substanceeti. Called reactant jennaan jechuudha. Wal nyaatinsi substantoota wantoota reactant are convert into new substance. Gara substance haarootti jijjiiramu san ammoo product jennaan jechuudha. Wanti amma waan lama fiddee waliin laayixu. Walitti laaqamiinsi isaa kuni reactant wal nyaatinsa jedhama. Eega wal nyaatee wal fudhatee booda bifa biraa fide. Bifti inni fide san immoo waan ati harkatti sani product oomisha isaa sanii jechuudha. The character of product are completely different from those of the reactant. Productiin guutumaa guututti amala reactantiin qaburraa waladda. For example, if you burn sulfate with oxygen, the sulfur in the oxygen are completely converted to sulfur dioxide. Sulfur dioxide sulfurii fi oxygenii yeroo wal nyaachifnu inni guutumaa guututti hara maalitti jijjiirama gara sulfur dioxide jijjiirama jechuudha. Sulfur dioxide is colorless. Sulfur dioxide halluu dhabeessa. Gas with a pungent odor. Foolillee maal qabaa? Foolii badaa qabaa, kilariin qabu jechuudha. These characteristics of sulfur dioxide are completely different from the character of original substance oxygen fi sulfur and oxygen sanirraa guutumaa guututti sulfur dioxide garagara jechuudha. Amalli isaadha akkuma reef dubbannetti reactant fi productiin garagara inni sanitti. A chemical reaction is represented by a shorthand notation called chemical equation. Chemical equation jechuun reactantiin wal nyaatee productii kakannu kuni maal jennaani reactantiin amma A plus B wal nyaatee ni kannaa jettaanii xiyya kanarroon ni kannaa yookaan budeen ilaalaa given to product yield to yield jira maal kannaa A B kannaa jechuudha. Isaan kanaan maal jennaani equation jennaani jechuudha. Equationiidhaan akka bakka buusuu ni dandeenya. A chemical equation use symbol to show what happened during a chemical reaction. Symboliin nuti keenyuun akkuma amma inni kanatti maqaa substanceotaa fudhannee bakka buufnee akkuma amma A idoo B to give AB jenne kanatti symbol jennaan jechuudha. Symboliidhaan akka agarsiisuu ni dandeenya. A balanced chemical equation can be used to describe the relationship between the amount of reactant in the product. Chemical equation akkuma agarsiifne kanatti reactant fi productidhaan agarsiifamaa jechuudha. The quantitative study of reactant in the product chemical reaction called reaction stoichiometry jedhama. Stoichiometry jechuun the relationship of quantity study of reactant in the product jechuudha. In this unit you will be studying the type of chemical reaction, chemical equation, redox reaction, chemical formula, mass of compound, mole concept in the reaction stoichiometry. Kana hunda wajjin ilaaluu ta'a jechuudha. Okay, example
exercise kana meetti koolina ilaallu jechuudha. What is chemical reaction? Chemical reaction jechuun maal jechuudha? Chemical reaction jechuun adeemsa reactantiin wal nyaatee productii nuu kennu chemical reaction jennaan. Explain the meaning of chemical in the physical change using example. Example fayyadamuudhaan fakkeenya chemical change fi physical change kanniidhaa jaa. Fakkeenyi isaadhaa akkuma asirra ilaalle kanallee kan nuti dandeessan maaliif kan nuti dandeessan isin jee kanii fi asirra hin jirullee kan nu waan booda qabdaniif amma kana fakkeenyi isaadhaa evaporation of liquid, powdering sugar, melting ice isaan kun maaliif physical change, chemical change ammoo turning of milk curd fi photosynthesis by green plant, rotting of age isaan kanaa jechuudha. Okay. Hangam takkaan hubattan laaluudhaaf isin bakkuma jirtanitti gaafii tana fakkeenyatti kannaadhaa jechuudha. Okay. 1.2 chemical equation. At the end of this section, student will be able to explain the convention used to write chemical equation, write the chemical equation of varieties of chemical reaction, balance chemical equation. Amma hawli ilaallu kanallee inspection method, list common multiply, algebraic method isaan kana jira. Kanallee hawli ilaallu taachuu. A chemical equation is the shorthand representation of an actual chemical reaction in the term of chemical symbol in the formula. Chemical equation akkuma reefun tan isin agarsiisetti A plus B to give a b j akkuma isin kanneessanitti karaa gabaabaadhaan maal goonee agarsiisuu dandeenya? Simboolii fi formulaa fayyadamnee agarsiisuu dandeenya jechuudha. In a chemical equation, that starting substance are called reactant. Substance jalqabu san A plus B maal jennaani? Reactant. The new substance produced are noun product. Wanni haaruun argamsan maal jennaani? Product jennaani jechuudha. In a chemical equation, reactant are written on the left side. In the product the right side of chemical reaction. Reactant in right left side, product in right side idaachu. Xiyyoon kun akkuma reefu isin agarsiisetti R an arrow is placed between two sides indicate transformation reactant into product. Xiyyoon kun maal agarsiisa? Jijjiirama reactantiin gara productiitti jijjiiramuudhaati agarsiisa jechuudha. Writing chemical equation. Amma kana osoo gadi buunetti meeti qorraa haa tuxxunyu. Jalqaba irratti chemical equationii gisee barreessinu wardiidhaan fudhachuu ni dandeenya akkuma asitti agarsiisu kanatti wardiidhaan. San booda irra simbooliidhaan hydrogen plus nitrogen ni hannaa ammonia. San booda eega kana hanniyo balaansii goonee mooliitiidhaanii balaansii ta'uu isaa ilaalleet mooliidhaan mool konseptiidhaan maal goonaa wal qixxeessinaa jechuudha. In writing chemical equation, instead of using the word chemical symbol in the formula are used to represent the reaction. Reaction kana wantoota kanaan bakka buusuu ni dandeenya. Step to write chemical equation. Step amma chemical equation itti barreessuu dandeenyu kana sirriitti qabaddaadha jechuudha. Step meeqa qabaa? Step 3 qabaa jechuudha. Step 3 kana sirriitti qalbeeffaddaadha jechuudha. Write a word equation. Jalqaba wardiidhaan barreessita. Akkuma jalatti argamu kanatti jalqaba maaliin barreessita? Word bifa barreeffamaatiin. A word equation is stated in word stated. For example, word equation for the reaction between hydrogen and nitrogen to produce ammonia is written akkana barreessita jechuudha. Hydrogen plus oxygen to give ammonia word equation jechuudha. Word equation jechuudha. Note that
خيس بياخو قبضن we read كيف دبسنو hydrogen sign يوخان مو hydrogen يكون plasma الجرسيستي reaction يوخان reactant والنياتو ساقرساتو react with والنياتا إن وجين nitrogen وجين in the that الروت يوخان مو can be read ندبسنا to produce to form to give to yield إني دبسناتو إيجاني في أكنا بريسني لما فرتي write the symbol in the formula for the reactant in the product in the word equation samboda hydrogen to nitrogen to نخنا مالي ammonia داجو إنه مالي unbalanced داجو unbalanced أسرتي ونتكا خيسين كبتشو قبدني جراجو وروتا داي atomic ورجامنو جرا وروتا يروني في بكتنا خينيو جزي هندا تو إفجلات بكما نيتروجيني خانتي ورا خانا جرا ميسين أغرسيسو هيدروجيني أكسجيني أيوديني بير نيتروجيني كلوريني إسان كن ورا يرو هندا جزي أسلوفن داي تاني داجو داي أتوميك داجو balance the equation balance gootama balance goota balance mo khara sadin godu dindisa balance khara sadin goota khara sadin kesa best method malota best tetoko algebra make it di khajam girachu okay hydrogen plus nitrogen ammonia khanachu ammonia gohanne ammonia mali unbalance did balance godu dafamo asirati inspection method اللي فايدمون الدنيا سدينو فايدمون الدنيا خنا رتمو خرما غبابتي inspection method يجون مالا أكنتون ني خينيو سنة ما فكنيا أسرة يوني في تو خيني ميغاتا أمونيان النيتروجين لما تا والكتاتي هيدروجين نمو جاتا والكتاي والكتان سمبودا هيدروجين في الدي سدي خيس والكتاتي والكتان نمو والكتاتي inspection مالو تكناتي يجون أكستي balance غوناچو inspection دان خرا غبابتي chemically reactive substance may be solids, liquid, gas, or they can dissolve in solvent. Chemical reactive substance jam to dandane chu solid liquid gas in isan yohan dissolve solvent wanto takka wateri khizati bulbulum dandane chu particularly ionic compound commonly react in aqueous solution or dissolve in water. Ionic compounding ورون ionic compound tan commonly react in aqueous solution يوخانا مو water يوخانا aqueous solution يستعمل تاني dissolve تاني هيجو. Sometimes this information is added to an aqueous equation by placing the appropriate symbol after the formula. بفاقنا نيجو. solid S in solid L in liquid G in gas AQ in aqueous solution example 1.1 write the chemical equation for the reaction that occur between chemical calcium carbonate in the sulfuric acid يلقبر ما يعني ورديدان aggressive ناچو يلقبرتي ورديدان samboda symbol equation idan samboda ramo balance gonacho ha masiti chemical calcium carbonate react with sulfuric acid give calcium carbonate in the water carbon dioxide kanan wonu gandachu egani fi word yankan ne bodara the equation idan akasuma kaninachu kun already balanced kun jalqoma balanced tiyawan jiruf as takka jira calcium asinis takka jira calcium balanced jirachu hydrogen takka carbon takka balanced jirachu oxygen sadi torb afur shan torb oxygen is balanced jirachu sulfurin takka balance jira hydrogen lama
maal ta'ee jira? Balanced ta'ee jira jechuun. 1.2 example. Write the chemical equation for the reaction of sodium chloride in the sulfuric nitrate. Sulfur nitrate. Jalqaba wardiidhaan. Sulfur nitrate react with sodium chloride to form sulfur chloride plus sodium nitrate dha jechuudha. Eeganii fi wardiin kan inni maaliin nu hafaa? Simbooliidhaan jechuudha. Simboolii yookaan immoo foormulaadhaan. Already balanced silver 1 nitrogen 1 equal 3 equal sodium 1 equal chlorine 1 equal already balanced. Okay. Generally, any chemical equation must fulfill the following condition. Chemical equation hundinuu wantoota kana maal godhuu qabaa? Haala kana mijeeffatu qabaa jechuu guutuu qaba. An equation must represent a true in the possible chemical reaction jechuudha. Equationiin bakka bu'uu qabaa. Equationii dhugaa saniin bakka bu'uu qabaa yookaan immoo fi chemical reaction ta'uu qabaa jechuudha. The symbol in the formula must be written correct. Formula fi symboliin nuti keenyu sanis maal ta'uu qabaa? Isa sirrii ta'uu qabaa jechuudha. The element hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, bromine in the iodine exist diatomic molecule. Isaan kun diatomic molecule akkuma arginu tana isiniitu gatti nitrogen, hydrogen, oxygen, fluorine, chlorine, bromine, iodine isaan kun diatomic molecule jennaan jechuudha. For example, this element should be written as molecule in the equation keessa barreeffamaa jiru. The equation must be balanced ta'uudha. A chemical equation has both qualitative and quantitative meaning. Qualitative fi quantitative meaning qabaachuu eenyu? Chemical equation. Qualitative, a chemical equation indicate the type of the reactant in the product in chemical reaction. Chemical reaction keessatti qualitative reactant fi product jiraachuun. Qualitative keessa qualitative chemical reaction maal agarsiisa? Reactant in the product ni qabaata jechuudha. Quantitative, a chemical equation express the relative number amount. Qualitative hammaan ibsamaa jiru. Quantitative lakkoobsaan ibsamaa jiru. Lakkoobsaan himamuu jechuudha. Ibsamuu danda'u jechuudha. Agarsiifamuu danda'u. Molecule or mass reactant fi product illeen maali nambariidhaan mooliidhaan maasiin ka agarsiifamu kun maali? Quantitative dha. Qualitative ammoo akkanatti hin beeksisu jechuudha. For example, the balanced chemical equation 2 mole of hydrogen plus 1 mole of oxygen 2 mole of water gives 2 mole of water has both qualitative and quantitative and qualitative meaning qabaachuu. Qualitative and quantitative meaning qaba. Qualitatively it shows that the reaction between hydrogen and oxygen form water. Hydrogen fi oxygen form water it agarsiisa. Quantitative indicate 2 units of hydrogen combined with 1 mole of 2 units of hydrogen with 1 unit of hydrogen to form 4 unit of water jechuudha. Akkuma sirra mul'atu kana jechuudha. Akkanatti nambariidhaaf mooliidhaan maasiin moleculein agarsiifamu kun maali? Quantitative jechuudha. Quantitative. The quantities may be expressed in terms of gram. Akkuma dubbanne graamaan, nambariin,
mooliin or number moleculeidhaan ibsamuu danda'a. See for more detail in substance 1.6 yeroo itti aanu kana walitti deebina ta'a. Gabanumaanu channel keenya subscribe like share godhuudhaan hin dagatinaa isin jechaa. Goodbye.